Dibaatiin dibadhisanii nuti haala kana maaliif gaafa akkasitti hidhannee to'ulle jechuudha. Haala kanaan dabbasaan keenya bamuun isaa jechuudha ol fudhata jechuudha. Haala kanaan Bazaawwan adawwanis namni muhiitii kan himata adda jechuudha. Guyyaa lama ittiin bulu dasnan jedhu sirratti fi gizeen biyyatti iyyuu jechuudha. Mataa dhaadhee gaansi osoo manii jechuudha. Du'ee badee tanananii sanbata yoo dhaanne jimaatan gaa jechuudha. Jimaata sanuyyuu caafcaafii agaruu jimaata sanatti caafcaafii isaa hiikee qixxee dabarsa jechuudha. Dasnan jedhu maaliif akka ta'e hin beeku. Gizee baay'ee mataa dhaatanii yaadnu jechuudha. Haala kanaan hiikee fixee saniin jechuun jaalladha. Kana fakkaataa siniin jechuu jaalladha. Haala kanaan bareeduu kanatti qabsiifadhee jira siniin jechuu jaalladha. Nagaan naa turaa turtii gaarii.